Lubbiyyee hin rafnu. Hin rafna. Waan akkas hin jedhe. Lubbiyyee. Oye. Haa jaime. Haa. Abdii bira abdii deem mana kan dhaqime. Kasongo yeye. Omari nagaa. Waliin nagaa. Lubbu Kasongo mana bu'u. Gizeen qoosaa qoosaalee gizee kun nagarii kun nagarii gizee dura nyaattu lubbiyyee maatti si dhaga'ama. Gubaatii malee waan natti hin dhaga'amu. Maal na gaafatti jira? Kasongoyee jedhan lubbuyyeen faanta. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota Arsii Asakoo. Akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii nagumaa nagaa keessanii bag nagaa taatanii kan nyaattan dhadhaadhaa isin ofii naguma jirtanii nagaa keessanii fayyaadhaa. እንኳን ከፈያ ሆናችሁ እንኳን ከነጋ ሆናችሁ እንኳን ከሰላም ሆናችሁ isinin jenne nu nagaa qabnaa alhamdulillah galata rabbii rabbiin galanni haa ga'u fayyaadha isin nagumaa garuu baga nagaa taatanii baga nagaa jiraatanii isinin jenne ka akkasii akkam jirtan mee nagaa keessani kan nyaattan ka dhuydan hunduu akkam ጮጋራችሁ ይረጫል ይፈጫል እንዴት ነው ቆንጆ ነው jiruuf jireenyi maal fakkaatti? Ayyee harki na dhukkube waan ulfaataa ol fuudhuu dadhabe. Alla harki na dhukkube malaan bute bismillaa. Baga nagaa jiraattanii iddoo kana kaa warri arsii akkasi bareedee gadi yaa'ee Allah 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 gabbarri nurraa haa hafu. Aadaan bakka duritti nu haa deebitu. Shamarri keenya haa heerumtu. Dhiirri keenya haa fuudhu. Veelloo uffachuun haa hafu. Ibalaan bute. Birri libsi 30 fiduun haa hafu. Allah. Baranuma warra dhiira arsiitii taate ara dhiira arsiitii miti warra duraan arsii fuudhuu sodaatee gaggaarreeffatee durba arsii ilaalu hundaafuu baga isinii taate. Warri jala baatan baga jala baatan warri gabbaraan heerumtan akkuma waddaddanitti ta'a. Warri ganaa heeruma eddanis ka waan carraa keessaniin dhabdanii akkasitti kaa'uun maashaallaa jenneeni dhiira arsii baga gammaddanii meeqaa kamtu fuudha dhabee taa'aa jira baga rabbi isinitti fuudhee isiniin jenne ka bakka amma eenyutu taa'amee sodaatee bakka amma tana laala 2 3 4 bakka ka yoo duraa jaartii takka qabu jaartii takkaan taa'ee quuxessitu har'a immoo irratti fuudhee quuxessuu danda'a jecha because bilaasha fuudha waan ta'eef kafaltii takka malee fuudha waan ta'eef ayii akkana taate dubbiin ka yaala gabbaraa gabbaraa is baabbish maafi naate gabbaraa maafi. Waan barbaaddu waan silaa markada garagara irratti deemtee matala yoo markada quraana keetii taateen ala waan markada garagara irra deemtee silaa argattu asuma itti caaltuu isii rabbi si haa kennu isinummaan akkuma jenne erganii fi markada kana miseensa taatan namnummaan olii gadi isin hin joorsisin isin olii gad olii gad masalan ammaan tana anummaa akka nama tokkotti yookaanuu afaan isinitti tolee akkana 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 jeetuma bar namni keenya kun beektaa zamana kana keessa waan fakkeenyaaf ilmii kallattiinaan akkanatti qabadhu sin jaan irra akkanumatti seenuma faa akkana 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 jeetuma namni isinitti himeetuma faa isin guura yaa jara keenya bar isin akka maleedha jirtan dhugaa rabbi bar sun ilmii miti waan fakkeenyaaf joogiraafii akkanan namni seenaa adda addaa dubbisee namni amma zamana kana beektaa waan seenaa tana jala fiiga waan sana immoo isii hi beektaa yoo jaanii ka gaafatan kan beeyne kaniifi namni arkaana laa ilaaha illallah yoo dubbadhu jaaniin hin beeyneetu bakka seenaa namni dhibbi meeqa faan usee ta'a bakka namni seenaa haasawu maal sii gooti mee seenaan masalan seenaa nabi muhammaduu alayhi salaatu wassalaami mee dhugaa imma seenaa nabi muhammad akkaataa inni itti du'e akkaataa inni itti jiraatu bar beekuun kee bar isin yoo niifi fakkeenyaaf beeytee ittiin dalene sunuu sin fayyaddu dhugaa ta nama biroo dhiisi ta nama biroo dhiisi hatta amma seenuma nabi muhammaduu alayhi salaatu wassalaami akkanatti dhalatan akkasitti du'an akkasitti dhalatan jechuun jannata sin seensiftu laala waan sin himurra nabi muhammad akka dhalatee akkasitti akkas ta'e akkas ta'e akkas ta'e jechuun jannata sin seensiftu si galte ka jannata sin eeytu akkaataa nabi muhammad hojjetan san yoo hojjette qofa tokkoffaa akka nabi muhammad alayhi salaatu wassalaami jalqaba duraan dursee waggaa 10 guutuu laa ilaaha illallaadha barsiise laa ilaaha illallaa tan amma mee namni irra hedduun arkaana laa ilaaha illallaa himaa jaaniin shuruuxa laa ilaaha illallaa himaa guu jaaniin hin beeku kaniif immoo seenaa himu. Ka seenaa himu. Ka seenaa warra kubballee himetteen kunuma himu. Seenaa fakkeenya nama biroollee himetteen ka himu. Jara keenya wanni guddaan amma namni isin laal bakka keeriitii hin fagaatina. Asuma tattaa'aadha, asumatti namni isinii kennu hundi asumatti isinii haa kennu. Maaliif jennaan hundarraa dhageessa. Osoo jettuuti harreen guyyaa aduun guyyaa harreen bal'aadha, asuma teettuutu arguu teessa. Akkanumatti namni gugatee isin hin gugachiisin antaniin isiniin jedhu waa hedduudhaatu mul'ata waan ta'eef, namni afaan toleetuma achi kuteetuma ammaas akka tokko waan wahii afeerraa wahii sii godheetuma achumaan afeerraa wayiitiin kanii fi bakka hin taanetti si hambisu ta'uu hin qabdu. Abbaan barbaade asumatti dhufee keerri si haa kennu. Yommuu fakkeenyaaf akka nama tokkotti koreen as keessa jirtu maal, namni kanumatti ka'eetuma dhufeetuma ka'eetuma fiiguu hin qabu. Maaliif jennaan, ati erga dhufte miseensa garee kanaa taatee beekamullee baattu miseensa garee kanaati. Olii gad yoorurra yoo zim jettee teessee, hatta markadaa yoo barbaadde jara kana gaafattee isaan irra yoo deemte, markaduma silaa dhuunfaa huruufa irra qaraatu isaanuma gaafattee yoo deemte sirraa tolti, sirraa bareeddilleedha, akhlaaqa islaaminalleedha. Akkanumatti namnummaan tokko noo beetuma, namni isin hin beekne tokko aadii na gaafadha, maalii na godha, kottaa jee keessaan kaniif namni si yaamu. Wallaahi abbaa naa haa taatu, yoo nama kanuma keessaan kottaa jee si yaame nan dhagayina, dhugaa rabbi. Anama silaa asirratti wayii naawu shakkuu baattan, alaa kulli haali anaawu shakkitanii yoo nan kottaa keessaan isin hin jee naawu hin dhagayina. Yoon fakkeenyaaf karaa dambii seera guuteen kan namni hundi beekuun haala sanii yoo hin tahin, akkanumatti kottaa kottaa jetuma keessaan ani waan biroo isinitti erge yoo ka ta'u taate, waan san hin qeebalina. Maaliif jennaan, asirratti wal bartanii asirratti tokkummaa keessan jabeessuu qabdanii, haala saniin tasgabbii qabaatu qaba. Manni kunillee kaniif bilaash ijaaramee miti, yookaanuu kan itti fayyadama ilma namaa hawaasa muslimaa hundaa kaniif kutaa 11 guutuu kaniif fayyadu waan ta'eef, mana kana keessatti haala tasgabbiidhaa haala imaana keessan irratti burkusiifattan kanarratti hojjetuu qabdanii. Hundi keessanuu warreen amiirrota illeen isin dura jiranii isaan qabattanii, isaan faana buutanii, isaan waliin wal mari'attanii waan silaa barbaachisu deemuu qabdanii. Akkanumatti namni daarumaa dhufeetuma afaan mimmiidhageetuma isinitti babbareedeetuma osuma nagarin fa'a yaa Allah, yaa Allah jeetuma namni gara bakka biroo isin geessin antaniin isinin jedhu. Akkasitti jajjabaadhaadha, tasgabbiidhaan jiraadhaa, insha Allahu ta'ala. Nutilleen dhaamsi kiyya amma guddaan kanuma. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم يا ارحم الراحمين برحمتك استغيث، ولا تكلنا الى انفسنا طرفه عين يا رب العالمين. اللهم انا عبيدك بنو عبيدك بنو امائك، نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك، سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا إن شاء الله تعالى. اللهم لا رب لنا سواك فندعوه ولا مالك لنا غيرك.